Bakarwaare khalitti boodati. Araddaan gootichi Bakarwaaree itti dhalate kun kallattii afranii gaaraan kan marfamee fi bosona uumamaan kan faayamedha. Gaara Qundoddoo jalatti argamna. Nattaafu qoy. Dubbiin jaarson dubbatte waatu itti hafe jetteen dubbatanii jetti. Lafa nooleen qotte waatu itti hafe jettee irra deebiteen qotinii dubraa laayikee waatu itti hafe jettee hin fuudhini jetteeti hayyummaa jaarsoo haala saniin ibsamaa ture. Waare sunis adeera keenya nuti. Ilma Abdullaa Waareeti narraa lakkaawwatu. Durrii Qaasiben. Qaasim Hashii Umar Jaami kan Abdullaati. Abdullaa Waareeti. Asitti dhalatee asirraa deeme jechuudha. Haadha isaa Tuuroo Tiitoo tan jedhamtuutu ilmaan sadii armatti dhalee jechuudha. Bakarii fi Abdallaa fi Ibroo. Ibroo Waaree hangafa. Khalitti aanu Abdullaa Waareeti jedhaniin. Bakarwaare khalitti boodati. Araddaan gootichi Bakarwaaree itti dhalate kun kallattii afranii gaaraan kan marfamee fi bosona uumamaan kan faayamedha. Gootichi Bakarwaareenis ijoollummaa isaa kaasee gaarreewwan kanaa waliin wallaansu wal qabaa bineensota gurguddaa adamsaa ajjeesanii geeraruu ijoollummaa isaa kaasee shaakala akka guddate maanguddoonni qe'ee dhalota isaa ni dubbatu. Gaafas diinaa biyya sana jira diina sodaadhaaf Bakarwaaree armarra gala jalqarreetan gaara kana gubbaa shiftaaf irraa eeguudhaaf. Gaara kanaas amma gaara Waaree jedhee gaara Waaree jechuun kun gaara laalu Waaree jechuun kan maqaa abbaa isaatiin wal dhufa gaara san as keessaas taphachaa ture. Gaara kanarra seenaa guddaa qabichu gaarri kunis kan nuugamaa kana achi agarraa jiru. Naannoon akkana laalaa jiru kun hundi iddoo dhaloota isaati. Waan inni gaara keessan keessatti seenaa hojjechaa ture amma bineensota keessatti adamsaa hawaasa irraa ittisaa ture bakka san seenaa san amma manguddoo irraa yeroo dhageenyu amma sirriitti irra deemnee qorachaa jiru. Abdallaa Waareetii fi Ibroo Waaree asitti hafanii lafa tana irratti hafan. Bakar Waaree gaafa duraa horii tiiffatan horii shookeen jalaa fitnaani jarri kaan asi qonna seenee ani hin qotu jeeti an carcarittiin deema jee hirmaa qote jechuudha. Gootichi Bakarwaaree nama cimaa gootummaa hayyummaa fi dandeettii hooggansaa jalqabumaa kaasee kan horate ta'uusaa ni himama. Gootummaa fi hayyummaa fi arjummaan inni qabu keessatti hoggaa ibsu dardarri. Yoo gootummaa taatees roorroon ittiin galtu yoo arjummaa taatees dhabdee biraan galtu yoo gomnummaa taatees dubbiin jalan galtu Bakariin lolaan killee dhakaan loltu. Gootichi Bakarwaaree lola Minilik Oromoota Oromiyaa bahaa keessa jiraatan weeraruuf gaafa dhufu innis ilmaan afran qalloo waliin lolicha ofirraa ittisuuf itti makame hoogganaa waraanaa yookiin abbaa duulaa ta'ee waraanicha akka hoogganus filatame. Shataa jiraa meettaadha orfoonis kan nuti darasaa rogaa darasuja. Bakarwaaree jira lammii hundaati ijee darasa jechuudha. Bakarwaaree osoo nama tokko addan filin afran qalloo guutuu oduu addan filini jira lammii hundaa ta'ee gaara mul'ataatii fi biyyoolii sana keessatti hammatamee ajajaa waraanaa isa godhatanii calanqotti akkasitti duuba odoo loluu miila isaa achi buutee quban qabu jechuun inni miila. Seenaa isaa san fuulduraaf dhugoomsee qoradhee lafa kaayuudhaaf gara barnootaatiin tattaaffii cimaa gochaatiin jiraasi abbaan keenya kun akkanaa jee maalummaa isaa kana sirri jala deemee qoradhee tan tasaa san caaltu gara barnootaatiin argamsiisee maqaa isaa san illee boonsuun qaba. Akka seenaan amma qoratamee jiru kana caalaa qoradhee dhugoomseetiin akka addunyaatti beeksisaa jeetii yaadaa jira. Lola calii calanqoo irratti gootichi hoogganaa waraanaa Bakarwaaree gootummaa isaarraa kan ka'e miilli irraa cituusaa osoo hin dhagayin hanga lolli kun goolabamutti lolaa akka ture ni himama. Warri Harargeetis akka mammaaksaatti jecha kana itti fayyadamuun wanta sabaddee hin argamne takka achi buutee miilla Bakarwaaree jedhanii mammaaku. Eega fardarraa odoo loluu miilli irraa muramee citee darbame booda Bakar miila eessa keessa jennaan akkasiin miila isaa iflaalee qaaqamni adoodee waan jiruuf miilli achi buutee miila kiyyanumaa agarree waan jiruuf. Yaadannoo gooticha kanaafis siidaa yaadannoo wareegamtoota calii calanqoo akkuma ijaarameef aanaan jaarsos gama isaatiin yaadannoo gooticha kanaaf galma ammayyaa tokko ijaarsisuu jalqabeera. Baajata aanaatiin ijaaramuu jira. Baajatuma bara 2015tiin kan jalqabe miliyoona 13 waliif gallee himaaxaa elallee jedhamuutu waan kana kontiraaktara fudhatee yaa'u abbichiinis naannuma kanatti ka argamu akkuma hojiin isaa kana fakkaatu.